Dambidoloo yuunivarsiitiiwwan dhaloota arfaffaa dhiyeenya hundeeffaman keessaa tokko ta'us haala mijataan ta'ani keessatti hojiiwwan kalaqaaf qorannoowwan rakkoo waas dinagdee jiraattotaa furan iddoo hojjechuu irratti argama. Yuunivarsiitichis namoota gama kanaan hojii fakkeenyummaa qabu hojjetan sadiif beekamtiif badhaasa kenneera. Namoota beekamtiif badhaasa argatanis barsiisaa Amaanu'eel Baalchaa kalaqa mataa isaan xiyyaaraaf diroonii nammaleeyyii kalaquun yaalii balalii geggeessan milkaa'uu danda'u isaatiin beekamtii argateera. Gama biraan immoo barsiisaa Sooressaa Shuumaa gama hojii qonnaan qorannoo fi qo'annoo geggeessuun bu'aa gama kanaan argamsiiseen beekamtii argate. Barattuu muummee seeraa waggaa shanaffaa Madiinaa Gammachuu immoo waldaafannoo diimaa idilaa addunyaan ba'aa Afriikaatti waldorgommii qophaa'e irratti walitti bu'iinsaa fi miidhaa inni hawaasa irraan ga'u irratti barreeffama dhiyeesseen biyyoota 18 yuunivarsiitiiwwan 38 keessaa tokkoffaa ba'uun barattoo cimtuu beekamtii argatteen maqaa yuunivarsiitii Dambidoloo sadarkaa idilaa addunyaatti waamsise ta'uu isheen beekamtiif badhaasni kennameeraa fi sirni beekamtii kennuu kun kanneen biroo onnachiisuuf yaadameeti jedhan pirezidaantii yuunivarsiitii Dambidoloo Dr. Lataa Tasfaa'ee. Akkuma sirri jedhamee namoota sadan kun kooffortii zoonii keessa taa'anii miini kan kana hojjetanii beekamanii haa ta'u iyyuu malee iffartiin isaanii akkuma rikoogineeshinii argatuufidha kan goone. Kan irratti dabalee waliin jechuu barbaadu yeroo hundumaa barsaa Amaanu'eel, yeroo hundumaa barsaa Sooressaa yookaan Madiinaa qofa otoo hin taane Amaanu'eel 50 barbaachisa. Sooressaa 1,000 barbaachisa. Madiinaa 2,100 barbaachisa jechuudha. Namooti kun har'a akka saampilii taba'an iyyuu malee oomishuu qabna. Waa'ee nama tokko qofamini. Yuunivarsiitichi galma hundaa'eef dhugoomsuuf hawaasa naannoof illee carraa ittiin beekumsa isaanii mul'isan uumaa fi jira kan jedhan ammoo itti aanaa pirezidaantii fi dayireektara damee qorannoof tajaajila hawaasaa gargaaraa Piroofeesaraa Yoosef Shifarraati. Naannoo Dambidoloof, naannoo Qallee Wallaggaaf, naannoo Oromiyaa jiraachuudhaaf namoonni jalqaba kaallaqa addaa kennaa addaa qaban jiru. Namoota kanaaf immoo haala mijeessuun dirqama keenyadha. Yuunivarsiitii kana keessa kan jiran, Qallee Wallaggaa keessa kan jiran, naannoo kana kan jiran inviroomentiin akka isaaniin mijaate, akka isaan mul'atan, akka isaan ba'an haala mijeessuufiin barbaachisaadha. Haala mijataa argatanii immoo gaafa isaan hojjetanii ba'an akkas beekamtii laachuufiin barbaachisaadha. Namoonni beekamtiin kennameefis hojii caalmaaf akka onnatan dubbatan. Beekamtiin kun bu'aa gaarii qaba. Tokko warra hojii kana hojjennu caalmaatti akka jabaannu hojjennu illee haala gaarii mijeessa. Kabiraan immoo namoonni akka keenyatti jechuudhaaf fakkeenyummaa keenyaan hojii hojjechuu akka qaban namni bakka ramadametti hojjechuu akka qabu yoo hojjete immoo bu'aa akka fiduu danda'u dhiibbaa akka uumuu danda'u kana kanaaf hojii bal'aadha jechuudha kan qabu. Droonii maltikoopter isa jedhamu sanadha jechuudha. Droonii kan hojjechuudhaaf baay'ee nama rakkisa. Akka inni nama rakkisu tokkoffaa teekinooloojiin kun hin baramne biyya keessatti. Lammaffaa immoo meeshaan ittiin hojjetanii biyya keessa hin jiru haala ittiin argachuunsaa baay'ee rakkisaadha jechuudha. Kana hundumaa keessa darbee yuunivarsiitiinis haala bittaanaa mijeessee mi'oota adda addaa biyya alaatiin fiduudhaan namoonni baay'ee na gargaaraniiru. Akkasittiin hojjedha jechuudha. Yuunivarsiitii keessatti ambaasaaddara ta'uudhaan filannoo akkasii carraan akkasii naqabeera. Carraa akkasii naqabu isaatti dhugaadha. Baay'een gammadee akkasittiin iyyaanne. Akkasittiin wanta tiyyaanne tokko immoo gaafasii ta'u baay'ee gammachuu guddaatu sitti dhagahama. Waldaan Tola Ooltummaa Xilaahuneen giddugala gargaarsa haadholiif daa'immanii damee Adaamaa haadholiif daa'imman daandii irra jiraataniif deeggarsa garaagaraa taasisaa jira. Firoomsaa Abdullaa Gabaas dabalataa qaba. Waldaan Tola Ooltummaa Xilaahuneen magaalota Itoophiyaa afur keessatti